rakkoo nageenyaa naannoo Amaaraatti mudate hordofee yaaddoowwan nageenyaa uumaman humna naannichaatiin ol ta'uun labsiin yeroo ariifachiisaa mootummaa federaalaa labsameera. Kana hoogganuudhaaf ajajni qajeelcha waliigalaa labsii yeroo ariifachiisaa hundaa'e koomaand poostii 4 fi qajeelcha 4 gurmaa'e rakkoo naannicha qunname furuudhaaf hojii eegaleera. Ajajichi karoora raawwii rakkoo mudate hiikuudhaaf qophaa'e irrattis qooda fudhattoota wajjin mari'achuu kan ibsan walitti qabaan ajajichaa Tamasgen Xiruuneh gareen saamtotaa naannichatti rakkoo hawaas dinagdee fi bulchiinsaa dhaqqabsiisuu eeruun marii qooda fudhattootaa kanaan dhimmootni irratti mari'atamee jiran jedhan. በክልሉ ያጋጠሙ ችግሮች naannichatti rakkoolee mudatanii humna saamtota filmaata karaa nagaa dhiyaate kan hin barbaannee fi rakkoo nageenyaa uumuudhaan immoo humnaan caasaa naannichaa diiguu fi itti aansuunis fedhii fi galma gara mootummaa federaalaattis deemuu qabudha rakkicha kan uumaa jiru. Wayitaammaa naannoo Amaaraa naannoo oomisha gahaa oomishudha. Keessumatti immoo godina Gojjaamitti sochiin nageenya booressuu mudate hawaasa irratti dhiibbaa hawaas dinagdee siyaasaa fi bulchiinsaa dhaqqabsiiseera. Haalonni sochii hawaasaa daangeessanis mul'ateera. Magaalota aanolee fi godina tokko tokkottis to'achuudhaan dhaabbilee kenna tajaajila mootummaa fi qaamoleen nageenyaa darbees manneen amala sirreessaatti iddoowwan yakkamtoota gadhiisisanis jiru. Haalonni kun immoo qonnaan bulaa fi uummatni naannichaa tasgabbaa'ee oomishaa fi misooma hawaasummaasaa akka hin saffisiisneef gufuu ta'uu isaaniitiin kana sirreessuuf immoo hojiiwwan opereeshinii ni hojjetamu. Marii kanaanis karooraan kan ilaalamedha. ለማድረግ ወይም ደግሞ እነዚህን ለመመለስ የኦፕሬሽን ስራዎች ይሰራሉ። Hojii opereeshiniitiin maddiittis hojii miidiyaa fi koominikeeshinii kan hojjetamu ta'uu kan himan obbo Tamasgen gareen saamtotaa fi gurmaa'insa alidileetiin deemu kun dhiibbaan hawaas dinagdee naannicharraan ga'u uummata naannichaa hunda kan miidhu ta'us eeraniiru. በኃይል ጥያቄዎችን አስመልሳለሁ በሚል gaaffilee uummataa mootummaan deebisuu fi hojjechaa jira. Humnaan nan deebisa jechuun magaalota aanolee fi godina tokko tokkottis erga to'atanii booddee hawaasa dararaa fi saamicha garaagaraas irratti raawwataniiru. Dhaabbilee haqaa fi bor hawaasnis itti fayyadamuu irrattis saamichaa fi badii garaagaraa raawwataniiru. Kana hawaasa hubachiisuun ni hojjetama. Gaaffilee fi rakkoon yoo jiraates karaa nagaatiin furuun akka danda'amu kana duras waraana birmadummaa kaaba biyyittiitiin booddee humnoonni hidhatanii alidileetiin kunneen gara caasaa nageenyaatti deebi'anii akka hojjetanii filmaanni kennamee fi kan turedha. Baay'een isaanii jaarsummaadhaan gara nagaatti kan deebi'anii booddees immoo kan deebi'anii hojii badiitti deebi'an akka jiranis uummata hubachiisuun akka barbaachisu ni hojjetama. ይህንን ለህብረተሰቡ በደንብ መግለጽ ማስረጽ ያስፈልጋል። mootummaa uummataan filatame humnaan buusuun waan hin danda'amneef hojii caasaa mootummaa cimsuu fi paartii biyya bulchaa jiru cimsuun kan hojjetamu ta'uu simanii ajajni waliigalaa labsii yeroo ariifachiisaa qajeelchota 4 qoodames kan hojjetu ta'uu ibsuun qajeelchonni kunneenis jedhan. አንደኛው የምዕራብ አማራ ኮማንድ ፖስት ነው። እነዚህ tokkoffaan giddu galaa jajalixaa Amaaraa yoo ta'u Gojjaam Bahaa, Gojjaam Lixaa, magaalaa Dabra Maarqos, magaalaa Baardaarii fi zoonii Addaawwii of keessatti kan hammatedha. Inni lammaffaan immoo ajaja yookaan immoo koomaand poostii kaaba lixa Amaaraati. Kun immoo magaalaa Gondarii fi naannoo ishee Gondar Kibbaa fi magaalaa Dabra Taaboor kan of keessatti hammatedha. Inni sadaffaan immoo koomaand poostii giddu galeessa Shawaa yoo ta'u kunis magaalaa Dabra Birhaan, Shawaa Kaabaa, godina addaa Oromoo kan of keessatti hammatedha. Inni afuraffaan immoo koomaand poostii kaaba Amaaraa of keessatti kan qabatedha. Kunis kibba Walloo, magaalaa Dasee, Kombolchaa, Baha Walloo, magaalaa Waldiyaa fi godina uummata Waagmara kan of keessatti hammatedha. ጨምሮ ያካለለ ኮማንድ ፖስት ነው። labsii yeroo ariifachiisaa kana raawwachiisuudhaaf ajajni waliigalaa gurmaa'e raayyaa ittisa biyyaa tajaajila odeeffannoo fi nageenya biyyaalessaa poolisii federaalaa caasaa mootummaa naannichaa fi caasaa paartii biyya bulchaa jiru akkasumas koominikeeshinii qabatee koomaand poostii hundaa'e ta'us himuun hojiin opereeshinii koominikeeshinii olaantummaa seeraa kabachiisuu fi caasaa cimsuu xiyyeeffannoodhaan kan hojjetamu ta'us himaniiru. Yaaliin irra deddeebiidhaan hidhannoodhaan mootummaa buusuudhaaf taasifame kan hin milkoofne ta'uu eeruun kun caalaatti kan uummata naannichaa miidhu ta'us kaasaniiru. Sochii kana keessaas qaamni qooda qabu kamiyyuu gochaa isaarraa boodatti jechuun filmaata nagaa dhiyaatetti akka deebi'us gaafataniiru. Raayyaa ittisa biyyaa yeroo hundaa dahannaa heera biyyattii fi bakka bu'aa sabaa fi sablammootaaf uummattoota biyyattii hundaa ta'e irratti yaaliin waraana banuudhaaf taasifames uummata Amaaraa kan bakka hin buunee fi hawaasnis gochaa qaanessaa kanarraa bilisa ta'ee mootummaa cinaa akka dhaabbatus gaafatan obbo Tamasgen Xiruuneh. ከዚህ በፊት ተነጣይ በሆኑ የሀገር መከላከያ ሰራዊት kana duras qaamolee hidhatanii kunneen miidhaa raayyaa ittisa biyyaa naannicha irratti ga'e kan nama gaddisiisu uummata Amaaraa kan bakka hin buunee fi qaanessedha. Gochaa qaanessaa kana keessattis kan hirmaatanii gatii harka isaanii kan argatanii ta'a. Hawaasni gochaa qaanessaa kanarraatii of eegee naannoosaa akka eeggatu raayyaa ittisa biyyaa akka deeggaruu fi misooma isaa irrattis akka hirmaatu nan gaafadha. በዚህ አጋጣሚ ጥሬን ማስተላለፍ እፈልጋለሁ።
Naannichatti hojiin olaantummaa seeraa kabachiisuu eegalame yeroo gabaabaatti xumuramuunis naannicha gara sochii idileetti deebisuudhaaf kan hojjetamu ta'us walitti qabaan ajaja qajeelcha waliigalaa labsii yeroo ariifachiisaa obbo Tamasgan Xirunaa ibsaniiru.